namoota hunduma bira dhaqanii afaan isaan danda'anii itti lallabuu eegalanii jedha. Hunduma isaanii du'aan afaan takka danda'u amma afaan meeqa dhaga'uu qaba dubbachuu qabani afaan 72 dubbachuu qaban. Gaafa kana namoonni baay'een ni raajeffatanii namoonni kun as Israa'el keessa yookaan immoo namoota Yihuudaati miti. Afaan nuti dandeenyu tokkoon afaan keenya akkamitti dubbachuu danda'anii jedhanii ajaa'ibsiifachuu eegalanii. Gaafa kana immoo tokkoon isaanii jarri kun machaanii yookaan dhuganiiti akkasuma waan isaanii dubbachaa jiru. Yaada qabaatu malee maal haasa'u afaan nuti dubbannu kun keenya eessa dhumne addunyaa kanarratti afaan addunyaa kanaa hunda eessa fidanii dubbachuu danda'anii jedhanii irratti dubbachuu eegalanii. Gaafa kana dhuganii machaaniiti dhuganii machaanii waan hin taane dubbachaa jiran biyyaa jiran haasaa jiran malee akkamitti afaan keenya haasa'uu danda'anii jedhan baay'een isaanii. Kun isaan immoo afaan isaan as Yihuudaadha yookaan immoo biyyi isaanii as bichaadha akkamitti afaan namoota hundaa dubbachuu danda'an jedhanii iccitiifachuu eegalanii. Gaafa kana qulqullichi Phexros jarri kun dhuganii machaaniif isinitti fakkaate sa'aatiin isaa immoo ganama sa'aatii 3 namni sa'aatii 3 machaa'u eessa jira? Dhuganii machaanii miti wayinii dhuganii miti dhugaatii dhuganii miti alkoolii dhuganii miti isaan kan isaan macheeche hafuura qulqulluuti jecha Waaqayyooti jedhee deebiseetii jedha maatii Waaqayyoo. Waaqayyo nu wajjin haa ta'u. Namni hafuurri qulqulluun irra bule waan hundumaa gochuu danda'a. Namni hafuurri qulqulluun irra bule mootummaa samii Waaqayyoo arguu danda'a. Namni hafuurri qulqulluu itti guute biyya lafaa taa'ee akka qulqullicha Phaawulos amma samii 7ffaa deemuu danda'a. Nama hafuurri qulqulluun itti guute akka Abuna Tayilaayimaanoot luboota samii 24 wajjiniin dabalamee teessoo Waaqayyoo axanuu danda'a. Namni hafuurri Waaqayyoo itti guute akka duuka bu'oota addunyaa kanarra deemanii hanga handaara addunyaa caafidha hanga caafititti deemanii barsiisuu danda'u. Namni hafuura qulqulluun guutame afaan namni kamuu dubbachuu danda'u. Eenyutu isaaf ibsa waan ta'eef hafuura qulqulluudha waan ta'eef. Namni hafuurri qulqulluun itti guute yeroo hundumaa ilaalchi isaa, yaadni isaa, deemsi isaa, hubannoon isaa gara samiiti. Waaqayyo nuti akka gara samii ol ilaallu Waaqayyo nu haa gargaaru. Akka jedha maatii Waaqayyoo hojii duuka bu'oota boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irraa kaafnee haga 11 12 gaafa dubbifne gaafa guyyaa 40ffaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos egaa du'aa bu'ee ka'een booda haga guyyaa 40ffaatitti isaa wajjiniin deemee akkuma du'aa sana isaa wajjiniin nyaachaa isaa wajjiniin dhugaa kan du'aan gaadidhaan yookaan immoo iccitiidhaan itti dubbachaa ture sana iccitiiwwan gurguddaa mana kiristaana maal godhaa ture isaanitti agarsiisa ture. Waan hundumaa isaan hubachiisa ture. Gaafa guyyaa 40ffaan ga'u gaafa guyyaan isaa ga'u duuka bu'oota isaa fudhatee gara Bitaaniyaa deemee jedha. Gara Bitaaniyaa deemee tulluu Bitaaniyaa irratti harka isaa isaanirra godhee isaan eebbisee isaan jajjabeessee abdii jireenya isaaniif kennee jedha. Maal jedhee abdii jireenya isaaniif kenne gaafa jenne Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 20 haga 21 gaafa dhaqnee dubbifne maal jedha? Deematii maqaa Abbaa Ilmaa fi Hafuura Qulqulluutiin hunduma isaanii saba hunduma cuubatii barsiisatii duuka bu'oota koo taasisaa. Ani immoo isinuu hanga dhuma addunyaatitti isin wajjiniin nan jira. Akka ijoollee abbaa hin qabneefitti maal hin godhu isin hin gatu. Ani isin faana jira. Jabaadhaa jedheeni abdii kenneefi ture. Gaafa kana jechoota baay'ee erga isaanitti dubbate duuka bu'oota isaatiin waa hedduu erga isaan jajjabeessin booda osoo isaan ilaalanuu ergamoonni samiitis dhufanii faaruudhaan ililleedhaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isaan biraa gara samii ol arragee jedha maatii Waaqayyoo. Gara samii gaafa inni ol arragu duuka bu'oonni achi dhaabbatanii hundumti isaanii ija isaanii gara samiitti ol babaasa turanii gara samii ilaala turanii. Gaafa kana akkana jecha jedhu dhagaan. Yaa saba Galiilaa isin maaliif ija babaaftanii gara samii ol ilaaltu? Kan odoo isin ilaaltanu akkatti ilaaltanu isin biraa gara samii ol beekunu odoma isin akkatti ilaaltanu immoo isinuu deebi'ee gara keessaniin dhufaa jecha jedhu dhagaan. Jecha kana immoo inni itti dubbate gaafa jenne ergamoota Waaqayyooti.
yeroo sanatti argamoo yeroo sanatti duuka bu'oonni waa baay'ee isaan ajaa'ibaa ture. Waan du'aan Waaqayyo isaanitti dubbate sunitti isaan ajaa'iba. Ani nan deema deemu kiyyan oolu gara abbaa kootitti qollan ba'a isin immoo jajjabaadha'i deebi'ee immoo nan dhufa dhufuun kiyyan oolu jedhee isaan jajjabeessa ture. Gaafa kana jecha kana gaafa dhagaan duuka bu'oonni gammadanii gara duubatti deebi'anii jedha maatii Waaqayyo. Maal ta'anii gammadanii isin osoo namni isin nyaachisu namni isin obaasu tokko isin biraa ka'ee kan deemu ta'e hin gammaddu moo hin gadditu? Hin gammaddu moo hin gadditu? Hin gadditu. Keessattuu duuka bu'oonni waggaa 3 fi ji'a 3 guutuu doktora malee yoo dhukkubsatan fayyaatii yoo beelaan baasii tokko malee nyaachati kan turanidha. Yeroo dhukkubsatanitti harka Waaqayyootiin qaqqabamanii fayyaa. Yeroo beelaanitti biddeenni xiqqishuun biddeenni 2 fi qurxummii 5 biddeenni 2 biddeena meeqadha? Biddeenni 5 fi qurxummii 2 nyaatanii uummanni gabaa 5 ta'u nyaachaa turan waan ta'eef osoo hin beela'iin jiraachaa turanii. Yeroo sanatti garuu inni biraa deemuun isaa Waaqayyo isaan biraa deemuun isaa tasumaayyuu maal hin goone isaan hin gaddisiifne jedha. Nuti osoo namni jaalannu tokko nu biraa deeme nu gaddisiisa. Maaliif waan ta'eef bu'aa isarraa argannu sana maal taana ni dhabna waan ta'eef duuka bu'oonni mootinuu ni gammadan. Akkamitti gammadan? Barsiisan isaanii biraa deemee waa'ee isaanii biraa deemee nyaachisaan isaanii biraa deemee doktorri isaanii biraa deemee maaltu isaan gammachiise gaafa jenne abdii qabu maatii Waaqayyo. Biyyi lafaa hin dabarti moo hin dabartu? Hin dabarti. Deebii akka dhufu hin beekan. Gaafa dhufee isaa fudhatutti mootinuu jireenya hin dhumne argan waan ta'eef gaafa ejjetanii gara samii ol laala sana waa baay'ee hubanna maatii Waaqayyo. Namni gara samii ol ilaalu waa hedduu arga. Namni yeroo hunduma gara lafaa laalu miila isaa malee homaan argu. Jireenyi biyya lafaa tanaa amma qomatii kiyya amma lafa kanaati hin dabarti. Qulqullichi Daawit dubbateera faaruu isaati irratti. Namni tokko yoo jiraatee jedha umuriin nama tokko yoo baay'ate waggaa 70 yoo baay'ate 80 sana dabarraan innuu maalidha? Abasaadha yookaan makaraadha jedha. Nuti yoo jiraanne biyya lafaa kana irratti umurii 80 70 90 jiraachuu dandeenya. Abbootonni dabran baay'een isaanii umurii dheeraa jiraatanii jiru. Waggaa 900 fi 68 waggaa 900 fi 62 waggaa 900 fi 30 jiraatanii jiran. Warreen kana ol jiraatan eenyutuyyuu hin jiru dabranii jiru. Umuriin biyya lafaa ammuma kana gabaabduudha. Kan biyya samii immoo akkasii moti maatii Waaqayyo bara baraan jiraattuudha. Kanaafuu duuka bu'oonni gara samii ol ilaala turan. Namni gara samii ol ilaalu mootummaa Waaqayyoo ilaalaa jira. Namni gara samii ol ilaalu haadha isaa qulqulleettii dubaroo maaramii ilaalaa jira. Namni gara samii ol ilaalu qulqulloota Waaqayyoo ilaalaa jira. Namni gara samii ol ilaalu warreen addunyaa kana mo'atanii dabran ilaalaa jira. Kan akka qulqulluu Goorgisii fa'aa, kan akka qulqulleettii Arseema fa'aa, kan akka Abuna Taayilaa Hayimaanoot fa'aa, kan akka Abuna Gebra Manfas Qidduus fa'aa addunyaa tanaaf jedhanii kan foon isaanii fixanii boodarra mootummaa Waaqayyoo argatan. Kanaafuu nutis yeroo hundumaayyuu gara samii ol ilaalu qabna. Yoo gara samii ol ilaalle waa hedduu arganna. Maal jedha qulqullichi Phaawulos qulqullichi Phexros lammaffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti akka booyyan ta'inaa jedha. Maalidhaaf gaafa jenne booyyan yeroo hunda ilaalchi ishii gara lafaati. Uumamuun ishiidhaaf illee eeyyamu booyyan gadi malee gara samii ol ilaaluu hin dandeessu. Kana bichaa miti booyyee waan nyaattu argannaan amma odoo wanti duuban ishii nyaatu itti dhufee hin dammaqxu hin baannantu. Kanaafuu akka booyyan ta'inaayi. Isin lafan ilaalinaa yeroo hunduma garammaa ilaaladha gara samii ilaalayi. Kana gaafa jennu immoo isinuu ijuma keenyan gara samii ol ilaalumati maatii Waaqayyoo. Waan xiqqishuu biyya lafaa dirreertu tana wantoota dabartu tana ishii ilaallee faana baduu hin qabnu. Gazzabaaf jennee mana amantaatiin irraa fagaachuu hin qabnu. Jireenya biyya lafaatiif jennee mana kiristaanaa irraa Waaqayyo irraa fagaachuu hin qabnu. Uffataaf jennee mana kiristaana keessaa fuun qabnu. Hundumti kunuuyyuu hin dabra.
wanti lafa irratti fayyadamnu kun tokko wanti nu wajjin hin deemu homtuuyyuu hin jirru. Kanaafuu yeroo hunduma gara samii ol ilaalaa. Namni gara samii ol ilaalaa jechuun immoo amantaa keessan cimaayi. Obboloota keessatti cinaadha dadhaban jajjabeessaayi. Warreen laafan cimsaayi. Warreen beelaan nyaachisaayi. Warreen dheebotan dhobaasayi. Uffata lama yoo qabaatan tokko kennaafi. Yeroo hunduma immoo wangeela barachuudhaaf kaadhayi. Yeroo hunduma faaruudhaaf ariifadhaayi. Zafanii irra fagaadhayi. Yeroo hunduma immoo gara mana kiristaana qiddaaseedhaaf yookaan sirna galatootiif deddeebi'aayi. Yeroo hunduma qulqullaatii jiraadhayi. Dhiiga fi foon Waaqayyoo fudhachuudhaaf kan qophooftan ta'ayi. Amantaa keessaniin gara fuulduraatitti maal ta'ayi? Deemayi jechuu barbaadetti maatii Waaqayyoo. Kanaafuu gara mata duree barumsa keenya keessa akka hin baane gaafa achi deebinu maal kan jedhuudha? Sa'aatii kanatti namni dhugee machaa'u eenyumtuuyyuu hin jiru. Waan dhuganii machaa'an sinitti fakkaate. Dhuganii machaa'anii moti kan isaan macheeche maalidha? Jaalala Kiristoosii. Waaqayyo hunduma keenyaafuu jaalala isaa nuuf haa kennu. Akkasuma gaafa ilaallu Yohaannis 20:26 irratti Waaqayyo akkana jedhee ni jira maatii Waaqayyo duuka bu'oota isaatiin. Nagaan isiniif haa ta'u jedhe. Akka guyyaa iftaanii yookaan immoo gaafa hafuurri qulqulluun duuka bu'oota isaatiif bu'u sanatti. Yeroo sanatti manni cufaa ture. Duuka bu'oonni mana keessa jiran walitti qabamanii jiran osoo isaan mana keessa taa'anii jiranuu itti seenee yookaan immoo gidduu isaaniitti argame maal jedhee jira? Nageenyi maal haa ta'u isiniif haa ta'u isiniif haa ta'u nagaa qabaadhayi. Nageenyaan jiraadhayi. Jaalalaan jiraadhayi. Jaalala qabaadhayi. Tokkummaadhaan maal ta'ayi? Jiraadhayi jedhee. Waaqayyo jaalala isaa nuuf haa kennu. Waaqayyo nageenya isaa nuuf haa kennu. Yoo nageenya qabaanne waa hundaa qabna. Yoo jaalala qabaanne waa hundumaayyuu maalidha? Qabna. Namni jaalala hin qabaanne, namni nageenya hin qabaanne, homaayyuu qabaachuu maal hin ta'u? Hin danda'u waan ta'eef. Akkana jedhu. Amma ani nan deema. Deebi'ees isin bira nan dhufa. Akkan isin hin jedhe dhageessanii jirtu. Yoo na jaalattan waan gara abbaa koo dhaquu gootiif maal taatu ni gammaddu. Waan ani gara abbaa koo dhaquu maal gootu ni gammaddu. Abbaa kiyya biratti ani maalan godha? Manan isiniif qopheessa. Mana bara baraa keessa maal taatu ni jiraattu. Jaalalaan ni argattu. Kanaafuu jaalalaan jiraadhayi. Ani amma nan deema. Durumaayyuu isinitti himee jira. Deemuun kiyya maalidha? Hin oolu. Deemimmoo achi nafa maatii Waaqayyo hin hafa. Gamaa irraa miti. Waaqayyo deemee achumaan hin hafa. Waaqayyo si'amee kan dhufa. Waaqayyo gara biyya lafaa si'amee kan dhufa. Si'amee kan dhufa. Si'a lama. Kana dura maal godhee jira? Dhufee jira. Du'a bara baraatirraa maal godhee jira? Nu fayyisee jira. Jireenya isaa nuuf kennee jira. Du'a duune sana du'a du'aan mootii jireenya maal godhee jira? Nuuf kennee jira. Ammas hin dhufa. Akka deemetti maal hin ta'u? Hin hafu. Yohaannis 20:21 nagaan isiniif haa ta'u isaanin jedhe itti fufees abbaan akkuma na erge anis ammoo isinan erga isaanin jedhee itti dubbate. Nagaan isiniif haa ta'u akkuma abbaan ana erge ani immoo isinuu eenyuun ergaa isin immoo maalan godha deebise isinan ergaa. Ana abbaa kootitu na erge ani immoo isinuu dabarsee maalan godha isinan ergaa. Ana wanta abbaan koo na ergee sana hunduma isaatu maal godhee jira? Raawwadhee jira. Ani immoo isinuu isinan ergadha waan ta'eef waan ani isin ergadhu kana immoo isinuu maal godhaayi? Galmaaf naaf gaayii jedhe duuka bu'oota isaatiin. Jecha kana fudhatanii duuka bu'oonni handaara hanga handaara addunyaatitti yookaan caafii addunyaatii hanga caafii addunyaatitti maal godhaniiranii deemanii barsiisanii jiru.
maatii Waaqayyoo hundumti keenya barsiisota. Baay'een keenya hin beekne jecha Waaqayyoo. Baay'een keenya jecha Waaqayyoo barannee jira. Namni barsiisuudhaaf qophaa'aa ta'e jira garuu jira. Kan jiraatu jiraachuu danda'a. Yoo jiraates akka kiyyaaf keessan kanatti himoti barsiisummaan. Namni tokkoon isaa jalqaba ofii isaati maal of godhuu qaba? Of barsiisuu qaba. Ofirra dabree immoo itinuu haadha fi abbaa isaa barsiisuu qaba. Gaafa sanaadha barsiisummaan. Gaafa sanaadha kiristaanummaan. TikTok irratti, Facebook irratti, YouTube irratti barsiisan baay'eedha. Garuu immoo itinuu maatii isaa kan barsiisu jiru. Ofii isaatii of barsiisuu qaba jenneerra namni ofii isaatii gaaffii galaa dhiigaffoo Waaqayyoo fudhadhaa jedha malee namni gaaffii galee dhiigaffoo Waaqayyoo fudhate osoo lakkoofnee nama meeqa? Hundumtuuyyuu maaliin godha? Hin barsiisa. Dhiiras haa ta'u dubartis hin barsiisa. Ofirra dabree immoo itinuu nama madarakii yookaan immoo itinuu dirree bal'aarra dhaabbatee haa barsiisu malee namni haadha babbaasaa mana xonqaayitiin, mana qaallichaatiin, mana calleetiin as baarticharraa adda baasee gara mana Waaqayyootti deebise nama meeqadha? Barsiisa kan jennu gaafa kamiidha? Gaafa sanaadha. Gaafa of barsiisu, gaafa maatisaa barsiisu, gaafa obbolaasa barsiisu, gaafa hiriyaasa barsiise, gaafa ollaasa barsiise dhuguma barsiisadha. Jedhee jira Waaqayyoon maal jedheeni? Ati Yerusaalemii ka'aati hanga Yihudaatti, Yihudaadha hanga Samaariyaatti, sana booda gaafa jabaatan immoo isinuu hanga maalitti? Hanga handaara addunyaatti maal gootu? Ni deemtu, ni barsiistu. Barsiisummaan akka sanaadha. Ofii keenya cimuu qabna. Ofii keenya lafa qabachuu qabna. Erga ofii keenya lafa qabanne immoo isinuu haadha abbaa keenyas gara mana kiristaanaatti maal godhuu qabna? Deebisuu qabna. Barsiisummaan asumaa eegala. Namni kamiiyyuu dhiigaffoo Waaqayyoo fudhachuu irraa fagaachuu hin qabu. Akkuma naxalaan biyyaaf teessan torbeedhaan miicamtu qaamni keenyas lubbuun keenyas torbeedhaan miicamuu qaba. Hundumti keenya naxalaa keenya addeeffannee jirra sa'aatii ammaa kanatti. Meeqa keenyatu keessa keenya addeeffanne? Baay'een keenya uffata keenya qulqulleeffanneerra. Meeqa keenyatu cubbuu keenya qulqulleeffanne? Cubbuu keenya qulqulleeffannee gara abbootatti deebinee meeqa keenyadha kan dhiigaffoo Waaqayyootiif qophoofnu. Ani eessan jira jennee tokkoon keenya maal godhuu qabna? Of gaafachuu qabna. Yoo hin gaafanne ta'e, yoo har'an deebine ta'e. Kitaabni qulqulluun dubbatee jira. Guyyaa fayyina har'a keessa immoo itinu yoomidha? Amma sa'aatiin itti fayyinu, sa'aatiin itti deebinu ammuma hin beekamu. Namoonni waggaa har'aa jiran har'a addunyaa kanarra hin jiran. Namoonni ji'a har'aa turan har'a addunyaa kanarra hin turre. Yeroo nuti akkasitti walitti qabamnee teenyu kana, yeroo nuti asitti walitti qabamnee jecha Waaqayyoo barannu kana, yeroo nuti asitti walitti qabamnee ooyiruu haadha keenya keessa teenyu kana, namoota meeqadha? Sa'aatii kanatti daqiiqa kana keessatti dhukkubsatee hospitaala seenu hin jiru laata? Hin jiru? Baay'ee isaa jira. Yeroo nuti akkanatti teenyee jireenya samii ilaalaa jirru kana, yeroo nuti gara samii teenyee ol ari'aa jirru kana, namoonni foonii fi lubbuun isaanii adda ba'an meeqatu jira laata? Odoo umurii gaabbiin argatin. Sa'aatii umurii itti gaabbiitti galan dhabanii namoonni dabran baay'een isaanii jiru. Lakkoofsa hin qaban. Amma nuti dubbannu kana yookaan amma ani dubbannu kanatti yookaan immoo amma sagalee takka dhageessan kanatti addunyaa kanarraa lubbuu meeqatu dabala? Osoo umurii gaabbiin argatin, osoo gaabbiin galin, osoo gara Waaqayyootitti hin deebi'in, anaaf isin immoo umurii gaabbii argannee jirraatii maalee naree gaabbiin gallu, gara Waaqayyootitti hin deebinu, wajjibbiinsa keessa hin baanu, jaalala Waaqayyootitti hin deebinu, daandii Waaqayyoo samii jennee adda baafannee daandii sanarra hin deemnu. Kanaafuu hundi keenya tokkoon keenya maal ta'uu qabna? Ergama nutti kenname maal godhuu qabna? Ba'uu qabna. Akkuma abbaan kiyya ana erge ani immoo isinuu dabarsee maal godheera? Isin ergee jira. Deematii dhuga baatota koo ta'aayi. Waan isinitti dhufe hundumaayyuu maal hin godhinaayi? Hin sodaatinaayi. Sodaa kamirraa'u bilisa ta'aayi. Daandii gaariirra deemayi. Jedhee maal godha? Nu gorsa. Yookaan immoo isinuu
nu barsiisa maatii Waaqayyoo. Maatii Waaqayyoo inni dhufa jennee jira. Inni dhufa moo inni dhufu? Inni dhufa jedhee jira, dubbatee jira. Inni isin osoo ilaaltanuu gara samii ol baatan kun ol ba'e kun akkanumatti oduma isin ilaaltanuu deebi'ee maaliin godhaa? Inni dhufa. Yeroo sanatti immoo isinuu wanti isa waraanan hundumtuuyyuu isa ilaaluu jedha maatii Waaqayyoo. Akkuma gara samii ol ba'e sanatti deebi'ee dhufa. Yeroo sanatti fuuldura isaatii bubbee cimaan ni jira. Ibiddi nama gubus jira. Ergamoonni kumaakitinni dura isaa marsanii dhufu. Yeroo sanatti sodaan ni ta'a jedha qulqullichi Daawit Faaruu 49 lakkoofsa 2 irra gaafa dubbisu. Inni dhufa deebi'ee dhufa. Inni dhufa yoo dhufu immoo inuu akka duraa sanitti dhufaayi. Gadi of qabee daa'ima fakkaatee moora horii keessatti dhalataayi. Akkasitti dhufa maatii Waaqayyoo mika akkasitti dhufu. Sabni hunduu akka ilaalutti kan amanes kan hin amannes kan isaaf sagadees kan isaaf hin sagannes kan inni Waaqayyo uumadha uuma dachee fi samiiti jedhee amanes miti inni uuma dachee fi samii miti inni araarsadha. Ergamoota irra kan caale gaafa cuuphaa kan hafuurri qulqulluun irra bu'e duraan kan nama ture warreen jedhanis maal godhu ni argu ni ilaalu. Warreen gaafa sana isa garafanis warreen gaafa sana isa waraananis isa ilaalu. Kana bichaa miti maatii Waaqayyoo. Gaafa sana gaafa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufu sanatti kan inni dhuguma Waaqa jedhee amanes kan Waaqa miti jedhees kan waa gaarii hojjetes kan ajaja isaa eeges kan ajaja isaa diiges hundumtuuyyuu ni ilaala. Kanaafuu nu anaaf isin immoo warreen asitti sabasabamne kun immoo isinuu Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos uuma dachee samii kanaafi lafa kana kan uumedha addunyaa kana kan jiraachiseedha jaalala keenyadhafi malee abbaadhaan kan wal qixxaatu ilmaan kan wal qixxaatu abbaa irra kan dhalate dubaroo Maariyaam irra kan dhalate ilma abbaa ilma dubaroo Maariyaam Waaqa bara baraati jennee amannee haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamiin nu baraasiti. Haadha Waaqayyooti, haadha jaalalaati. Isheen uuma gaditti uumamtoota hundumarra nu caalti jennee ergamoonni Waaqayyoo nu araarsu jennee amannee addunyaa kanarraa boqannee mootummaa Waaqayyoo akka dhaallu tolaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyoon nu haa gargaaru.